على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سورة الانفطار، سورة الانفطار سنت سورة مكة. Tartiibni isiidhaa 82, lakkoofsi isiidhaatis 82, aayanni isiidhaa 19. Isiin tun eega suuraa Naazi'aatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Bismillaahi, maqaa Rabbiitiin hin jalqaba. Arrahmaanii, ka rahmanni isaa dachii tana irratti waa hunda wal gahe, jallaa qaceelaa, muuminaa kaafira, saalihaa xaaliha, tokko illee nan qabne, wahuma takka nan qabne jechuudha. Arrahiimii, ka nama isatti amane qofaaf aakhiraa rahmata godhu, maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Iza samaa'un faxarat, iza samaa'u infaxarat, wayita samiin tatarsaateeniin kakadha. Wayita samiin tatarsaateeniin kakadhaaya. Dhodhoote samiin, babbaqeeyte. Wayooma tanshaqqu samaa'u bilghamaam hin jenne? Wanuzzila almalaa'ikatu tanziilaa jechuudha. Samii wani dhodhootuuf maal? Malaa'ikaa buufama gaa. Hulaa taati. Naannoo cufaan hulaa taati. Asiis hin dhooti, achiinis hin dhooti. Naannoo cufaan malaa'ikaan bu'uun isaanii mijaawa jechuudha. Hogguu naannoo cufaan dhodhootu, babbaqeeyte, hulaa taatiimi, bakka hulaa taate saniini malaa'ikaan bu'an jechuudha. Wanuzzila almalaa'ikatu tanziila akka jiru sana akka ayata saniitti. Idha samaa'u infaxarat, wayta samiin dhodhoote, babbaqeeyxee tatarsaate nin kakadhaaya. Wa idha alkawaakibu intasarat, wayta urjiileen harcaate, bakka jirturraa harcaate, karaa isii buruuja keessa deemtu san keessaa baate. Wasamaa'i zaatee buruuj hin jenne? Buruuja qabdii bar, karaa keessa deemtu san keessa harcaate, facaatee bakkasii keessaa baate. وإذا الكواكب، ويتا أرجين، وإذا الكواكب انتثرت، ويتا أرجين حرجات facaatee callee citte taate, callee citte, karaa isiidhaa san, buruuja san keessaa baate. وهو الذي جعل في السماء بروجا hin jenne? Karaan gooneefi karaa san keessaa harcaate, karaa san gallakkifte jechuudha. Ajaa'iba bara, ajaa'iba, waan nama rifachiisu. Diigamiinsa addunyaan oguu diigu, Rabbi akka diiga addunyaa ija diigu akka diiga. وإذا البحار، wayta baharri فجرت wali burqite, baharri wali burqe, asoo guddaatii fi mi'aawaa wali burqe. Baharri dachii tanarra jiru torba moo kana jiraami, guddaan kun wali burqe. Meeqa walitti ta'e? Bahar tokko walitti ta'e, tokko walitti burqee walitti. Bahara abyadii jira addunyaarra, bahara adii jedhanii, bahara gurraacha jedhanii jira, akkasii. Baharri dachii tanarra jiru gurguddaa kun cufti wali baname, wali burqe. Bishaan soogiddaa ka baharaa ka Rabbiin kopha eegu kanaa fi bishaan mi'aawa namni dhugu kana amma addan eegu, Rabbiin adda eegaa bara. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ jiraame. Amma wayita wali burqu barzakhiin san kaafamee, girdoon jidduu Rabbi godhe san kaafamee, wayita wali burqu. Fujjirat wali burqu, baharri wali burqu, mi'aawaa fi asoogiddaa wali burqu. Waliin baharri dachii tan irra jiru meeqa ta'e? Tokko deemu, tokko bishaan tokko deemu. Beeki, adagaadha, beektaa? Tokko deebi'uun bar adagaadha, beektu? Ka amma bakka bakka jiru humna qaba moo hin qabu? Hogguu takka walitti deebisanoo? Dachiin tun ammaas harki guddoon siidhaa bishaanii bara. Harki 75 bishaanii ammas. Harka 75 duraan jiddu kaabii jaaree, jiddutti hin agarree, waa jajjaaree, girdoo jaaree adda eegaani. Hogguu takka walitti godhee addunyaan liqimsuu irraa ni deebi'a. Akkas jechuudha. Adagaadha, beeka. وإذا البحار, wayita baharri, فجرت wali burqite, kaan kaanitti burqee tokko tahe, baharri bishaan mi'aawaa fi kasoo guddaatis wali burqe. Diigaminsa addunyaati. Diigu jira, abbuma jaaree diigaa, beeka, kajaaree diigu jira. Jala burtii akhiraadha kan nama rifachiisu, si sodaachisu. وإذا القبور, wayita qabrootarraa qabroonni, بعثرت wanni isii keessa jiru ol baafamte. Qabroonni بعثرت wanni isii keessa jiru ol baafamte. Meeytaan khazinaan isii keessa jiru, meeytaan du'aan isii keessa jiru baafame jechuudha. يخرجون من الأجداث كأنهم جراد. Qabroota irraa baafaman hin jenne, akka awwaannisaa, akka nagarree awwaannisaa jechuudha, akka awwaannisaa. وإذا القبور, wayita qabroonni, بعثرت baafamte, wanni isii keessa jiru baafamte. Qabroota irraa wanni isii keessa jiru ol baafame, meeytaan garaa isii keessa jiru san ol baafame. Kun tana himuu deema wanni kakateeftan. علمت نفس, gaafa wanni shaneen kun argame, wanni afureen amma dubbanne kun hogguu argame, علمت نفس ni beeyti lubbuun namaa, yoo lubbuun cufti ni beeyti, ما قدمت waan daleeydee gaafa addunyaarra jiru daleeyti, Rabbi biratti ol dabarfatte, daleeydee ol dabarfattee fi وأخرت if duuba dhiifte ni beeytiya. Waan if duuba dhiifte, waan karaa godhee if duuba dhiise fi waan dalagee dabarsees ni beeytiya. Wanni if duuba dhiisan maali? Sunnaa hasanaa yoo sunnaa sayyi'aa, yookiin waan bareedduudha karaa godhee kute, yookiin hamtuudha booda karaa godhee kute jechuudha. Yookiin kaaseeta dhiisee du'e jechuudha. Kaaseeta walaloodhaa. ما أخرت jechuun kaaseeta walaloo dhiisee kute jechuudha. Kan namni asii jaalalaan maraatu fiqir, kitaaba fiqir barreessee kute jechuudha. ما أخرت iin. Dila namni jaalalatti maraachise cufa isarraa gaafatama. ፍቅር እስከ መቃብር ii fi jinni cufa isaa barreessee biraa du'eemi. Ka jaalalaan maraatee fi ka jaalalaan if ajjeesee fi ka jaalalaan biyyarraa bahe cufa eenyurraa gaafatama? Isa kitaaba katabe irraa gaafatama. ما أخرت jechuun sharrii dhiisee biraa du'e. Sharrii dhiisee duba dhiise. Kanaas lubbuun achinni beeytiyaa ni garsiisan. Waan akkanaa hawaasaa dhiistee, ashaaraan kee kana, ashaaraa akkanaa if duba dhiiftee biraa kuttee jedhanii. Khayrii ta'us waan if duba dhiise san ni garsiisan, ni beekti waan if duba dhiise. Birkaa eela baasee du'uus, ilma tokko gaarii hawaasaa dhiisee du'uus, ilma aalima tokko. Kasimi kitaaba barreessee, kitaaba qaceelloodhaa, kitaaba nagarree Rabbitti abbadan barreessee hawaasaa dhiisee deemus, nagarree من سن سنة حسنة فله. Falahu ajrun jenne isaaf mindaa waan dhiisee deemee sanii isaanii jira yaa wa ajru man amila bihaa ifi mindaa warra waan inni dhiise sani dalagee mindaa sanillee ni argataa jechuudha. Akkasumatti man sanna sunnatan sayyi'aatis akkasuma. Namni waan hamtuu dhiisee du'ees dilii dhiisuutii fi dilii warra waan sanii dalagee isaaf baadhataa jechuudha. Alimat ni beeyti. Nafsu lubbuun cufti ni beeyti. Maa qaddamat waan dalagaltee dabarsite. Waan gaafa addunyaa irra jirtu dalayte haa. Qaddamat jechuun waan gaafa addunyaa irra jiru dalayte. Jiruudhaan waan dalage. Wa akharat if duuba dhiifte. If duuba dhiifte ni beeyti yaa. Wanni if duuba dhiisan maal? Yookiin khayrii taha yookiin sharrii taha. Yoo khayrii if duuba dhiifte umrii lamaanii si taha. Umrii lamaanii. Ati duute immoo sawaabni kee deemu jira umrii lamaanii. Yoo sharrii ashaaraa sharriidhaa dhiiftee duute immoo ati duute immoo qoxaariin sirra lakkaawa. Hadilii sirra lakkaawa qoxaariin. Tanaafi irra caalaan namaa jaan nama gizee du'e diliin isaa jala duutee jaan. Irra caalaan namaa nama gizee du'e diliin isaa jala duute. Namni immoo du'eetuma eega du'ellee duriin isaa adda jedhan irra jirtu kaaseenni isaa galgaluu itti caffaran. Marsee waan inni karaa godhe haa hamtuu inni karaa godhe galgaluu qooda keessaa qaba jechuun warra akkanatti badii tana dalagu keessaa maal qaba? Qooda waan san isaa karaa kaayee kuteemi isaa hawaasaa dhiisee darbee deemeemi isa jechuudha. Akkasii bara. Ka dura naannoo dhawate akka dhalaan naannoo dhawate hin jiru dachee sanarra. Nama ilaa qiyaamaa naannoo dhawatu dhiirarraa naannoo dhawatu ilaa qiyaamaa harka keessaa qaba inni jechuudha. Ka dura gurra uratee jira mi dhiirarraa hin jiru ka dura gurra urate. Dhiiruma gurra urattu cufa dachii tanarratti dhiira ganaa addunyaarra gurra urattu cufa isaa harka keessaa qaba jechuudha. Isaa hambiseemi sunnaa san sunnaa sayyi'aa san isaa dhiise waan hamtuu san karaa godhee kute. Hanga dachiin tun jirtu harka keessaa qaba jechuudha. Khayrii yoo dhiiftees akkasumaa beeka. Tanaafi nabiin akka jiru idhaa maata ibna aadamu inqaxa'a min amalihi illaa min salaasin jedha. Ilmi Aadam gizee du'ee dalagaa isaati irraa ni citaaya. Waa sadii immoo irraa hin citu. Sadaqatun jaariyaa أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Sadaqaa jaariyaa jechuun sadaqaa sawaabni siidhaa deemu. Eela tokko haati baaftee hawaasnis duubaan dhufu. Madarasa ati ijaartee biraa kutte. Masgiida ati ijaartee biraa kutte. Sadaqatun jaariyaa jechuudha. Eegaa ati duute illee sawaabaa sii deema. Oo ilmu yuntafa'u bihi ilmi takka hawaasni itti fayyadamu. Hawaasni bombaallee nama akkatti tolchan nama barsiisa. Tiriika kana akkatti gidaara keessa oofan barsiistee yoo duute. Tiriika san namni sirraa baratee yoo gidaara keessa oofe ati sawaaba qabdaa beeka. Akkasii ilmi jechuun ilmi shari'aa ta'u ilmuma nama fayyadu maan taane ijji mooyaallee maan taane tekinishalummaallee maan taane namichuma waan san dhiisee deemee harka keessaa qaba. O waladun saalihun yad'uu lah. Ilma tokko ka sii kadhatu dhiiftee deemtu. ما أخرتين خل ونكتب ما قدموا ونكتب ما قدموا وآثارهم نبرئسنايا وان غافا جيان دلغني في فانتساني أشارة تديسني ديمنيس نبرئسنا في جي ونكتب ما قدموا وآثارهم أكثر علمت نفس ما قدمت إيه وآخرت كان يكتب يا أيها الإنسان يا المنما ما غرك. Maaltu akkana si dage? Maa akka dagamta hoo? Birabbika alkariim, Rabbii kee arjaa, arjaa kanaan maa akka dagamtaaya? Arjaa ka osoo badii daleeyduutuma sitti arjoomu ilmoo sii kannu kana. Osuma badii daleeyduu rizqii sumaa kannu kana. Osuma badii daleeyduu fayyaa sii kannu kana. Maa isa kanaan akka dagamtaaya? Arjummaan Rabbii maa akkana si deeydiya? Maa arjummaa Rabbii akkanatti si deeydiya? Si deeydi. Maa arjummaan Rabbii akkana si deeydiya? Namni garii beeytee kanuma badii dalagu hogguu rizqii Rabbii tan arkatu, hogguu fayyaas arkatu, hogguu ilmaanis jaartiis gizee arkatu maal jaani beeytaa? Anaa sirri jiraa fi Rabbitti naa jiraa jaa. Anaa sirri jiraa fi Rabbitti naa jiraa. Silaan badii qabadhe jila kana naan kannuya. Je'ee dagama jechuudha. Arjummaan Rabbii san isa deeyte. Beeyti Rabbi beeytee kaafartuu sumaaf kannaa. Rizqii Rabbii muuminaaf hin qabne bar. Rizqii Rabbiin waan uume cufaaf hin qabe. Wamaa min daabbatin fil ardi illaa ala Allaahi rizquhaa je'eef qabee bar. Anaa uumeeti anaa nyaachisuu qabaa namalee namuu hin qabanii. Eenyuttiin hirkisaa anaa uume je'ee if qabee jechuudha. Tanaaf kaafira taates inuma nyaattu. Inumaa hogguu kafarti irra laa amma kan nuufi kaafira eenyurra callaa qabaa'u. Laaffisoo eenyurra qaba nuufi isaan isaanumarra qaba. Akkasii tanaafuu maaliifi arjummaa Rabbii akkana si deeydiya maa arjummaa Rabbiitiin akka dagamte. Ee anaa sirri jiraa itti naa jira maa jettaaya. Ee maa akkana jette? Maa garraka maaliiftu si dage ibaadaarraa maaltu si dage birabbika alkariim Rabbii kee arjaa kanaan maa akkana dagamtaaya? Arjummaan Rabbii tun akkami akkana si deeyti? Obsi Rabbii kun akkami obsi Rabbii akkana si dagaaya? Obsi Rabbii kun akkami si daga? Arjummaan isaa tun maa akkana si deeytiya? Allazii isaa Rabbiin sun khalaqaka si uume fasawwaaka wal si qixxeesse laa wal si qixxeesse aqlii sii kannee hubannoo sii kannee hin agarree Akka waa barattu si godhe, si wal qixxeesse. Uumaa wal qixaa si godhe, si wal qixxeesse. Fasawwaaka. Alladhii isa Rabbiin san khalaqaka si uumee fasawwaaka si tolche. Si tolche. Akkami si tolche? Aqlii sii kannee, hubannoo sii kannee, ilmii sii kanne. Fa'adalaka. Ammallee diriirsee si uume, uumaa diriirtuu si godhe. Akka garaachaan deemtu sin goone, akka dachiirra lootu sin goone, afroyniin akka deemtu sin goone, akkas si diriirse. Diriira moo diriirama ilmi namaa kun? Ilmi namaa bara akka ol godhatee deemaa bar diriiraa bareedinaa bar kun. Diriirtee akka deemuun bareedina beektaa? Meeqa uumaa Rabbii keessaa ka afuriin hin deemu? Meeqa ka garaachaan deemu? Meeqa ka loogu? Ka tiratoo meeqa ka tiratu? Ka shorroqoo meeqa? Fasawwaaq si tolchee uumaa ta'e aqlii sii kannee hubannoo sii kannee ilmii akka barattu si tolchee deebi'ee Fa'adalaka diriirsee si uume diriirsee akkana ol godhattee deemta gidee deemtu laal wayi kan jallatee deemta akka deemta kun ol diriirsee diriirsee ka si uume bifa bareedduu sanirratti bareedinuma bareedinaa miti akkana si uume. Fi ayyi suuratin suuraa ifii fadhe irratti maa shaa'a akka fadhetti rakkabaka si jaaruu ni danda'a tureya. Akka ifii fadhetti si jaaruu ni danda'a. Si jaaruu ni danda'a ture. Akka qocaadhaa si jaaruu ni danda'a. Akka harreedhaa gurra gurguddoo si godhee. Funyaan gurguddaan ganarra si kaayee afreen akka deemtu akkasii si ijaaruu ni danda'a tureya. Ni danda'ama ni ta'u. Akkuma makluuqa kaan jaare san makluuqa kaan garaachaan deemu irra ijaare afreeniin deemu irra ijaare san irratti akkasii si ijaaruu ni danda'a, namni isa dhorku hin jiru. Garuu osuma danda'uuti diriiraa bareedaa kana godhee si uumeeya. Duuba yoo akkasitti akka ifii fadhetti yoo si jaare namni isa dhorku ni jiraa sila? Ni jira. Kanuma akka ifii fadhe si jaaruu danda'u mee ilma namaati malaayikaa sujuudee fi kabaja qaba je'ee uumaa keessa akka bareechee si uumeeya. Silaa akka ifii fadhe si jaaruu ni danda'a akka ifii fadhetti. Akkuma makhluuqa biroo jaare sanitti. Makhluuqa biroo akkamitti jaare? Kaan ومنهم من يمشي على أربع ومن يمشي على بطنه jenne kaan garaachaan ka deemu hin jiru, ka loo hin jiru, ka afuriin hin deemu hin jiru. Yoo fedhe akkasi si jaaruu ni danda'aya akkuma makhluuqa kaan jaaretti. Osuma akkasi jaaruu danda'uuti garuu immoo si kabajee ol si diriirseeya. في أي صورة suuraa ifii fadhetti, pilaana ifii fadhe sanitti, qirxii ifii fadhe sanitti ما شاء yoo fadhe ركبك si jaaruu ni danda'a tureeya. Hin danda'u? Ni danda'a tureeya. Akka ifii fadhetti fedhu qocaa suuraa qocaadha si jaaruu ni danda'a. Fedhu suuraa hantuutaarra si jaaruu danda'a. Suuraa bazaqaadha si jaaruu danda'a. Osoo danda'uuti garuu immoo suuraa bareedduu tana sii kanneeya. Duuba ni'imaan isaa kanaan deebi'a yaa, galata isaa akka deebiftaa yaa, galata isaa akka deebiftaa yaa. Mee ilma namaa kana laal. Namni agartu kun cuftii suuraa bareedduu qaba. Suuraa bareedduu qaba. Hatta obboleeyyan lamallee maan ta'an suuraa yoo wal fakkaatan ni jira bara, namni wal fakkaatu ni jira jecheera. Lakkuu jaanii kan wal fakkaatu ni jira. Akkasiin wata gadan. Garuu irra hedduun namaa wal hin fakkaatu. Irra hedduun namaa suuraa adda addaa irra kanneen. الذي maal jee صوركم في maal jee suuraa isin kaase jenne gadaameessaa ayyoo keessanii keessa suuraa isin kaase jee bara. Suuraan tun ilma namaa cufti namuu gurra qaba, ija qaba, miila qaba, garuu immoo suuraan isaa waliin fakkaatu. Namuu waliin fakkaatu. Beeki namuu waan addaan qabu ijuma qaba namuu funyaanumaa irra ta'a, afaanumaa irra ta'a, namuu areeda qaba, adduma qaba, rifeensuma qaba, garuu immoo waliin fakkaatu ajaa'iba. Nyarre suuruma tanaa gisee uumu bara suuruma bareedduu sanarratti geessi uumu namuu waliin fakkaatu bara ammas. Wal fakkaata. Gaaf tokko bar nama wal fakkaatu kana wal barbaadaniiti wani tokko irratti ilaale xaabiyaa takka irratti laalee nama wal fakkaatu kan namni kaan biyya Arabaa jirti tasi fakkaattu intalli tasi fakkaattu Raashiyaa jirti, Raashiyaan mul'attee jaanii namni waliin fakkaatu bara suuraan namaa sun adda, namni kanuma bareedaa kana waliin fakkaatu. Beeki namuu funyaanuma qaba, gurrumaa fi dhagaa, funyaanumaa fi afaan irra jiraa beeki, garuu waliin fakkaatu. Tokko kijaaniin biyya Raashiyaa jiraa bara, kasi fakkaatu Ameerika jiraa jaaniin. Tokko biyya Arabaa kanaan kasi fakkaatu hoona wanni jira jaaniin Meeksikoo jira jaaniin Meeksikoo. Nama tokko keessa fakkaatu dachii tanarra nama waliin barbaadanii nama wal fakkaatu kana waliin barbaadanii tokko Itoophiyaa yoo jiraate ka isa fakkaatu isa jira beektaa hoona South Afrikaa faa jira. Bar namni kun rabbi uumaa nama uume. Dandeettii suuraan namaa tun takka waliin fakkaattu mee nama laala jira. Sii fi aayyoon tee funyaanii yoo wal fakkaattan afaanii waliin fakkaattan. Abbaa kee yoo dhaabbinaan fakkaattu. Morma kanaan eessuman kee fakkaata. Nama kana akkana miidiyaan san waliin barbaadee miidiyaan san an nama na fakkaatu niin qabaa jette takka eessa jennaan Raashiyaa jiraaya. Tokko kasi fakkaatu Meeksikoo jira jaaniin. Abo mee ummata kana agarsiisaa viidiyoon isa na fakkaatu san. Ee aboo dhuga na fakkaataa. Ala gosa gosa immoo shanyii shanyii biyya biyya adda jiran bahaa lixa adda jiran. Bareechee akkana uume Rabbiin. Mee ati ma suuraa geessu dura qaban laata? Suuraa dila tokko geessu dura qaban. Tam keessa barbaadda beektaa? Suuraa tee keessa barbaadda dura. Suuraa tee barbaadda. Suuraa nama dhibbaa akkasii dura qaban ma tam laalta beektaa keessa? Tam laalta? Eenyuun laalta beektaa? Tee keessaa laalta. Laal kun ani kun laal kun nagartee nagartee kanaa baraan kanaa baraan. Teetiin si bareedu. Inni si cinaa jirus kan si cinaa jiru kun kan barbaada beektaa? Wayii tee barbaadu jiru seete? Tasaa barbaada. Eega tee arkee tasaa arkee mee tee barbaadnu sin jaa. Namuu if jaalata ajaa'iba. Namuu suuraan isaa namarraan addatti if beeka. Akkasii bara. Amma isa keessa kana fakkaatu wayii jira? Hin jiru. Akkasii. La ati Rabbii kana dandeettii isaa numan qooddu duubi. Mee numan qooddu duubi. Akkas jechuudha. Dandeettii Rabbii kana. Akkasitti akkuma akkana uume kanatti suuraa biroottis isin uumuun hin danda'a ture yaa. Karkarroo isin godhee harree godhee uumuus ni hin danda'a ture. Namni nu dhorku hin jiru yaa. Hin danda'u silaa. Ni danda'a jechuudha. Fi ayyi suuratin suuraa ifii fedhetti maashaa'a akkaan ifii fedhetti rakkabaka si jaaruun hin danda'a ture yaa. Karkarroo godhee si jaaruun hin danda'a. Wadala harree godhee si jaaruun hin danda'a yaa. Garuu immoo suuraa bareedduu tanaan sii kannee yaa. Galanni kiyya kanaan deebi'a yaa. Galanni kiyya kanaan deebi'a yaa. Kallaa dhorkama. Arjummaa tiyyaan dagamuu kanarraa dhorkama. Arjummaa tiyya. Qananii tiyya isin bira jiru fayyaa nageenya isin bira jiru kanaan dagamuu ibaadaa irraa dagamuu kana irraa dhorkamaa yaa kana. Kanarraa dhorkama. Bal tukazzibuuna wanni kana daranii akkanumaa wajjiin ammas ka kana daranii baliin tun ijraabaa beekama ka kana daranii arjummaa tiyyaan dagamuu kana daran ka kana daranii tukazzibuuna ammas ni kijibsiiftan biddiini galata kijibsiiftanii yaa galanni hin jiru jannanni hin jiru azaabni hin jiru jettanii kijibsiiftanii ammas eenyu dhaqee arkee bal tukazzibuuna ka kana daranii ni kijibsiiftan biddiin galata kijibsiiftanii yaa galata galata jechuun jannata jechuun azaaba jannanni hin jiru azaabni hin jiru jettanii galata kijibsiiftanii mal ka kana daranii kana daranii wa inna alaykum haala isinirra jiru ammas akkasuma wajjin wa inna alaykum haala isinirratti godhamee jiruun haala isinirratti godhamee jiruun lahaafiziin malaayikoonni dalagaa teessan tiisan hujii teessan isinirraa tiisan haala isinirra godhamee jiruun ammas wa inna alaykum haala isinirratti godhamee jiruun haala isinirratti godhamee jiruun lahaafiziin malaayikaan hujii teessan tiisoo taatu hujii teessan isinirraa tiisu dalagaa isin daleeydan isinirraa tiisu haala isinif godhamee jiruun. Mee namni akkanaa akkamitti galanni hin jiru yaa? Namni guyyuu waa irraa barreessan. Wa inna alaykum haala isinirra godhamee jiru lahaafiziin malaayikoonni hujii teessan isinirraa tiisan ka isinif godhamee jiru. Kiraaman kabajamoo kan ta'an malaayikoonni kun kabajamoo kan ta'an warra Rabbi biratti kabajaa qabu. Warra Rabbi biratti ulfina qabu kabajamoo kan ta'an malaayikoonni kun kaatibiina. Hujii teessan isinirraa barreessoo tahan. Beeki ammaas, namni kabajaa qabu tokko waan ati hin dalagin sirraan kaayuu. Beeki ammaas, kiraaman jee bar, kabajamoo warra Rabbi biratti darajaa qabu kanaatutu isinirraa waa barreessaaya. Waan isin daleydan, jecha keessanii, hujii isinirraa barreessuu ta'aniya. Kabajamoo, namni kabajaa qabu badii ati hin dalagin sirri ni kaaya hin kaayu jechuudha. Inumaa waan takka takka wal qaban, mee yoo istoofurlaa jeen beeynuti, qoyme ittiin barreessin jaan. Kan mirgarra jiru kun, ka bitarra jiru kun hayaniin eegaa jee jaan, hayaniin eegaa, hanga ni toobatuun eegaa jee jaan. Kabajamaa moo kabajamaa miti? Nama gurguddaa kun, namni kun kufiinsa kee hin fadhan, kufiinsa kee mucucaachuu kee hin jaalatan. Garuu dalagaa isaanii gaggeessan, dalagaa isaanii gaggeessan. Sanuu dalagaa sana gisee gaggeessan si obsaa, yoo hin agarree dogongorte hanga ati araarama kadhattu, toobatu, si eegaa jechuudha. Maaliif jennaan, kiraaman, kabajamoo kan ta'an, Rabbi biratti kabajaa qaban, kaatibiina, barreessoo kan ta'an, hujii namaa, hujii teessan isinirraa barreessoo ta'an. Ya'lamuuna, ni beekan, maa taf'aluuna, waan isin daleydan cufa ni beekaniya. Waan isin daleydan cufa ni beekan. Jecha isin dubbattan, waan isin daleydan cufa ni beekaniya. Duba namni kanaa akkamitti galanii jiru jaa? Akkana nama si godhanii sirraa barreessaniiti hin gaafatamu jetta. Akkanaa wajjin akkami galanii jiru jettaa yaa? Kan nama si goonee namaan sirraa barreessu jiru. Yaaddu iyya. Innal abraara, warri toltuu dalagu, mu'mintoonni, abraar jaallaal, warra toltuu dalagu, mu'mintoonni jechuudha. Innal abraara, warri toltuu dalagu, lafii naciim, qananii jannataa keessatti tahaniya, qananii jannataa keessatti tahaniya. Wa innal fujjaara, warri jallate immoo, warri jallate, wa innal fujjaara, warri jallate, lafii jahiim, ibidda jahannam keessatti tahaniya, ibidda jahannam keessatti tahaniya. Yaslawnahaa, ni seensifaman, ibidda jahannam kana seensifamanii keessa waadaman. Yawma addiin, guyyaa galataa san, guyyaa galataa san seensifamaniya. Wamaa hum, isaan waan ta'an, warri jallate kun, anhaa, ibiddarraa, bighaa'ibiina, kan fagaatan waan taaneya. Walakkaa isii jiran malee ibiddarraa kan fagaatan waan taaneya. Eessa jiran? Walakkaa isii jiran malee irraan fagaataniya. Hin danda'an irraa fagaachuu. Wamaa hum, isaan waan taane, anahaa, ibiddarraa, ibidda jahannam kanarraa, bighaa'ibiin, kan fagaatan waan taaneya. Irraa fagaachuu hin danda'an, danda'an. Irraa fagaachuu hin danda'an. Bakka itti dheeysan hin qaban, karaa jalaa itti bahan qaban. Wamaa hum, isaan waan taane, anahaa, ibidda jahannam kanarraa, bighaa'ibiina, fagaatoo hin taaniya. Kan fagaatan hin taane jechuudha. Irraa fagaachuu hin danda'an. Wamaa adraaka, maaltu si beeksisee yaa obboleessoo, maa yawmuddiini, guyyaan galataa waan inni ta'e ni beektaa? Guyyaa galataa waan inni ta'e ni beektaa yaa? Maaltu si beeksisee yaa? Wamaa adraaka, maaltu si beeksisee, maa yawmuddiin, waan guyyaan galataa ta'e maaltu si beeksise? Summa, ammallee, maa adraaka, maaltu si beeksise ammallee, maa yawmuddiin, guyyaan galataa waan inni ta'e ni beektaa ammallee? Sii oliya hakkanaati jettee himuurraa, guyyaan galataa hakkanaati jettee ibsuurraa sii ol jiraaya. Takka irraa hin beektu yaa. Maaltu si beeksise? Hin beektu. Naa jabeenya isaa maal irraa beektaa guyyaa galataa kana? Wanni irraa beektu ni jira yaa? Maaltu si beeksise jechuudha. Jechuun beekuun sitti ulfaata jechuudha. Beekuun. Si jabaata jechuudha. Jabeenya isaatirraa jechuudha. Ni hime ilaal firraa Rabbiin ni hime guyyaa sana. Yawma laa tamliku guyyaa hin dandeenye nafsu lubbuun takka linafsin lubbuu takkaaf shay'a waa takka godhuu hin dandeenye yaa. Guyyaa guyyuun takka lubbuun takka lubbuu takka fayyaduu hin dandeenye. Bara ammaa addunyatti bara namichi tokko yoo kasaare bara bohoo guuraniif bohoon beektanii bohoo jedhaniiti ganda gabaree irraa eegalanii hanga saappiyaanitti biyya keessa jiran qashii guuraniif haa guuranii fi 1,000,000 yoo kasaare 100,000 barbaadaniif. Akkasii 2,000,000 3 yoo kasaare immoo 200,000 akkana walitti qoranii haa taattaa tokkotti bitanii bakka masruufa si haa galchu taattaan kuni masruufa si haa galchuuti gabbee nyaata rabbii kan jenna akkasii waan masruufaa si haa galchu jedhanii taattaa takkatti bitan jechuudha. Gargaara moo gargaara? Waa godhan moo goon? Addunyaan hangana jechuudha. Addunyaa xiqqashollee taatu namni ganda keessa sii deemee afooshaan hin agarre masgiidaan waa guuranii xiqqashoo abaluu kadur baala haftii ture amma waan mana galee jecha bijaanii bahoo sii guuran qarshii sii guuran jechuudha. Asitti immoo yooma laa tamliku nafsun linafsin shay'a guyyaa godhuu hin dandeenye lubbuun takka lubbuu takkaaf shay'a waa takka godhuu hin dandeenye jechuudha. Waa takka sawaaba takka namni walii kan hin jiru. Namuu sawaabatti haajama jiru. Wani namaa kan qarshii miti addunyaa akhiraa. Sawaabaa miti sawaaba namuu itti haajama jechuudha. Eenyu nama kana sawaaba? Abbaan ilmoodhaaf ilmoon abbaadhaaf takka hin godhu jechuudha. Kadhalee karraa dhalateef waa takka hin godhu kadhale immoo ilmoo dhale saniif waa takka hin godhu. Amma abbaan asitti lubbuu sii baasaan bara abbaan si dura du'aa bara. Akkasiin ani waan kuteen kutee an dulloome amma booda waan kuteen kutee isaan na haa jiraatani an haa agabu jaanii hin jiru achi hin jiru akkana. Ilmoon abbaa kiyyaatiin narra laffeetiin humna tana na fixee abbaan kiyya naa jiraachuu qabaa kiyya narraa haftuu jaanii amma na haa xoorataa taa'u inni an deemeetiin barbaadadha. An humnaan qabaa inni immoo na haa fayyadamu jaanii hin jiru akkas hin jiru. Laa yajzii waalidun an waladii shay'an walaa mawludun huwa jaazin an waalidihi shay'a. Kadhalee ilmoo dhale saniif waa takka godhuu hin danda'u. Kadhalan immoo abbaa irraa dhalate saniif waa takka godhuu hin danda'u yaa. Takka. Guyyaa namuu if wakkalee dhufu. Namuu if qopheessee dhaqa malee nama qopheessitee hin dheeyxu akhiraa nama hin geessitu. Akhiraa wakiilli kiyya kana jettee wakiila hin geessitu if wakkaltee dheeyxa malee. Akhiraa eenyu wakkaltee dheeyxa? Abbaa kiyyaa sheekha jettee abbaa kee wakkaltee hin dheeyxu. Abbaa kiyyaa kitaaba maktabaa qabattee abbee wakkaltee hin dheeyxu. Namu if wakkalee dhaqa. Yooma laa tamliku guyyaa godhuu hin dandeenye nafsun lubbuun takka nafsi lubbuu takka shay'an waa takka hin godhuu hin dandeenye. Wal amru amriin guyyaa sun yooma izin guyyaa san amriin lillaahi ta rabbiitiya. Rabbuma qofaa muree murteessa. Rabbuma qofaatutu muree murteessaa yaa. Dhaddachi eenyuti? Ka rabbiiti. Caayaan eenyuti? Caayaan murtiidhaa? Firdi beetiin eenyu qofa? Ka rabbii qofa. Ha muree murteessu wal amru yooma izin amriin guyyaa san lillaahi ta rabbii qofa jechuudha. Jirtu. Daanyaa firdi beetii federaalaa, firdi beetii shicbiidhaa, firdi beetii gizee qaxaroo, firdi beetii federaalaa, firdi beetii maal jedhanii irra meeqa jira? Darajaa meeqa jira irra? Jirtu. Tokko qofa firdi beetiin eenyu? Lillaah, tokko qofa. Inil hukmu illaa lillaah. Inil hukmu illaa lillaah. Wal amru yawma izin lillaah. Caayaan dhaddachi ka Rabbii qofa. Itillee ka afate guyyaa sana eenyu qofa? Rabbuma qofa itillee afate jechuun hin jiru. Hin jiru. Hin jiru. Yaa ilaahi, Rabbi rahmata nu haa godhu. Addunyaa bar asitti bar firdi beetiin kun gizee si masakkare bar yigbaan jettaan kan eessa? Federaalatti yigbaan jetta. Kun yoo si zallame kana himatta. Higbaan jetta. Kun yoo si jallame kanatti higbaan jetta. Kun yoo si dide asitti higbaan jetta. Kun yoo si dide asitti higbaan jetta. Achitti eessatti higbaan jetta? Wal amru yooma izin tokko qofa. Bikkitti waraqatti dabdaabbee tsaafulli alfalligim izii xaalli xaalli aragaachuun izii alfalligim. Caayaan jijjiiradhaa, manguddoo naa jijjiiraa. Hin jirtu silaasuma hafte. Maallaqaan manguddoo jijjiiruun hin jirtu kun. Nyaattee bazabbastee siif hafa si aybaqaan hin ga'u. Jijjiirtee caayaas jijjiirtee manguddoos jijjiirtee haasawaas keegoote. Firdi beetii irraa dooseen haa gubamu jedhanii doosee maqaa namichaa guban kee uuman nyaatti addunyaatti facarte jirtu amma eenyu akkas goota? Eenyu akkas goota? Eenyu gubboo kan amma jedhu? Wal amru yooma izin illaa boo isinii galee na fakkaata obboleessoo. Rabbi najaa nu haa baasu. Suuratu Takwiir, Suuratu Takwiir jedhanii suuraa kana. Suuratu Takwiiriin suuraa Makkaati. Tartiibni isiidhaa 81. Lakkoofsi isiidhaa 7. Aayanni isiidhaa 29. Isiin tun eega suuraa masadii buuti. Suuraa masad booda buuti. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Bismillaahi maqaa Rabbiitiin jalqaba. Arrahmaani ka rahmanni isaa dachii tanarratti waa hunda wal gahe, jallaa qaceelaa mu'minaa kaafira, saalihaa xaaliha wahuma takkallee hin hanqanne. Arrahiimi ka nama isatti amane qofaaf aakhiraa rahmata godhu maqaa isaatiin hin jalqabaa jechuudha. Idha shamsu kuwirat, wayta aduun maramte, aduun maramte. Ifaan irraa dhaamee, oowwisii kunii fi ifaan siidhaa irraa deemsifamee maramte. Aduun tun bara waa lama qabdi narre aduun tun. Ifaas ni qabdi, oowwaas qabdi. Akkasii bara. Dachiis ni ibsiti, oowwa tokko qabdi akkasii kun irraa deebsameeti maramti jechuudha maramti. Lambaa gaaza fixe taatee. Idha shamsu waytaa aduun kuwirat maramte. Waytaa aduun maramte. Aduun guddoon akkanatti addunyaa dhaabbatuun tun. Addunyaan bar isiin biqilli isiin bilchaataa, waa cufa isiin dagaagaa. Dachiin isiin tolchiimi isiin tun maramtu. Wa idha nujuumu inkadarat wayta urjiileen harcaate, facaatee callee citte taatu, bootaa isii keessaa baate, buruuja isii san keessa gal baate. Wa idha aljibaalu wayta gaarren suyyirat iddoo isaatirraa deemsifame, iddoo jiru kanarraa deemsifame. Maal ta'e? Hurraawee, dhukkaawee iddoo isaatirraa deema. Gaarri kana ititaa kun akka ragga'ee sabatee taa'u kun deemsifama. Eessarraa deemsifama? Bakka iddoo isaa kanarraa deemsifama jechuudha. Dachiin hogguu sossootee maal ta'a inni? Ni hurraawa jechuudha. Dhukkaawee kibuutee ta'a. Deeme moo hin deemne? Eh? Wasuyiratil jibaalu maal jedhe? Fakkaanatee saraabaan jiru gaarri deemee bakkarraa dachii walitti diriirti hin jenne gari gari jedhe. Wa idal jibaalu wayita gaarreen suyyira deemsifamte bakka iddoo jiru kanarraa deemsifamte. Sossahee bakka jiru kanarraa deemee dhukkaawee habaa'an mansuuraa ta'e. Wa idha al-ishaar waytaa hin agarree gaalli dorrobaan ka dhaluu dhaluu jiru kun ka baatii 10 garaa qabu kun dorrobaa beektaa? Ka dhaluu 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 jedhamu kun dorrobaan gaalaa Cuxxilat, lakkifamte. Nama isii tiiysu dhabdee lakkifamte. Nama isii barbaadus dhabdee, nama isii iyyaafatu dhabdee lakkifamtu yaa. Gaalli dorrobaan nama iyyaafatu dhabe. Ka isii tiiysullee dhabee, ka isii barbaadullee dhabee lakkifame. Lakkifame jechuudha. Maaliif? Namichi abbaan gaalaa shaakalamee wanni qiyaamaa isa shaakaltee jechuudha. Wanni isa qiyaamaa. Beeki silaa dorrobaa gaalaa abbaan galgala akka jala bula laal. Galgala qaaxiraa yoomuma ilmoo tana yoomuma saalfatee yoomuma nagarre itti kaatii kaa akka jala bula laal. Meeshaa cufa qopheeffatee kana jala bula. Guyyaas isuma jala oola. Halkanis isuma jala bula. Ni tiisa. Gaala cafaa isaa isa tiisa. Guyyaa isa jala isa tiisa. Gaala kaanirraa isa barbaada. Ni barbaada, ni tiisa. Ni to'ata. Akkasii Cuxxilat lakkifamte gaalli dorrobaan lakkifamte. Nama isii to'atu dhabdee, nama isii barbaadu dhabdee lakkifamte. Nama isii tiisu dhabdee lakkifamte jechuudha. Silaa qaalii bara horii qaaliidha. Gaalli horii qaaliidha. Araba biratti horii qaaliidha. Deemee gizee dorrobaa ta'e hoo akkaan qaaliidha gizee sana. Dhaluuf deema hoo kam qaaliidha jechuudha. Lakkifama. Wayidal cishaa wayita dorrobaan gaalaa cuxxilat lakkifamte. Tiisuu dhabee abbaan lakkisu. Barbaaduu dhiisee lakkisu. Iyyaafachuu dhiisee lakkisu. Wa idhal wuhuush wayta bineensi gaaraa beeytaami hushirat raaree takka wali qabamte raaree guyyaa qiyaamaa wali qabamte bineensi gaaraa bakka takka wali qabamte ka qarree jiruu fi ka goda keessa jiruu fi ka hallayyaa keessa jiruu fi ka riibaa galu ka tusii fi hurruma galu kun raaree takka keessa walitti qabame. Akkatti fide nan gaafatin, akkatti yaamee walitti fide nan gaafatina. Ogguma takka dubbiseen isaa Rabbi isaa uumeemi koottaa jennaan nama dhufan na fakkaata. Mee ati deemi kuruphoo takka qabii fee gaalarra deemi. Kuruphoo takka qabuu hin dandeessu. Guyyaa kana guutuu qeensaa sirraa dhuma. Kuruphoo takka. Rabbiin ka qarree galuu fi ka gaara galu ka hurruuma galu. Gartee ka riibaa galu jiraami bosona ka galu. Kana cufa wali qabe raaree takka wali qabee raaree takka. Wali ala way dandeettii Rabbii tana way jabeenya Rabbii. Akkas jee bara wallaahi jee bara. Ganaadha yuqdaa li shaatil jalhaa'i min shaatil qarnaa'i jee bara. Ganaadha jee bar murtiin gizee godhan re'eettii shanyoo gaafa hin qabne saniif ta gaafa qabdurraa kafalaniif jee bar. Wal aateemi gaafa addunyaa arge wal hin aane shanyoo fi ka gaafa qabu sanii wal ayeemi. Shanyoo kana gaafa itti godheeti irraa kafaladhu jeen jee guyyaa qiyaamaa. Shanyoo kana gaafa itti godhee hanga si dhayee san dumuc dumuc irraa kafaladhu jeen. Nama dhiisii gaa ka jarri kunuu walirraa kafalatu nama waan irraa dhiisii gaa. وإذا الوحوش ويتا bineensi gaaraa حشرت raaree takka wali qabamte. Eega murtii gidduu godhe booda ni fixaa beeka. Biyya deebisa. Biyya deebisa jara kana biyya. Yaa laytanii kuntu turaabaa jaa namnilleen bineensa biyyee ta'e kana gidee arke ah silaa akkuma jara kanaa na gootee jaa bar azaaba seenurra akkas jaan nama. Wa izal bihaaru wayita gaa baharri sujjirat shidamtee yaa. Baharri shidam. Baharri amma bishaanii. Bishaan ibidda dhaamsaa hima. Amma bar bakka toon takka yoo gubatte amma isaati adagaa dhufee bishaaniin dhaamsaami. Asitti immoo baharrummaan kunumaa ta'a sujjirat ka shidamu ta'a ifiifuu ni shidama. Ka dhaamsu sun osoo hin ta'in ifiifuu ni shidama. Baanziila ta'a naaftaa ta'a naaftaa ifiifuu ni shidama jechuudha. Maal waa dhaamsaa fi sujjirat baharri maal ta'e amma sujjirat ni shidamaa yaa ifiifuu ni shidama. Shidamee shidamee shidameeti dhumee bakka inni jiru san maaltu ta'a? Dachii ta'a, dachii hoggooytu ta'a jechuudha. Shidamee dhuma. Ifiifuu naaftaa ta'a. Yoo ati baanziila ta'a, uummata akka ta'a jechuudha. Wani shidamu maal? Yookiin baanziila fa'a. Yookiin naaftaa akkasiin ni shidama jaabara. Shidamee durii dhaamsaami asitti immoo ni shidamarra. Dhumte hin jiru. Jijjiiran. Keemikaala kamii jira? Keemikaala waa dhaamsu turee imma? Keemikaala waa dhaamsu sanirraa kam ta'e imma? Kashidamu san ta'e jechuudha. Si galtee imma? Garagalte addunyaan garagaltee bara. Addunyaan tabiroo taate. Khalaas addunyaa marachuuf deema Rabbiin. Wa izal bihaaru wa itta baharri sujjirat shidamte. Shidamte jechuudha. Shidaa taatee shidamte shidaa. Shidaa jedhanii hin jiru amma addunyaarra. Shidaa jedhanii baanzilii shidamu shidame. Naaftaa gaaza shidaadhaani shidamte jechuudha. Shidaa san taatee shidamte jechuudha. Duraan bishaan waan shidame dhaamsaami amma keemikaala maal ta'e amma keemikaala dhaamsu osoo hin ta'in ka shidamu san ta'e jechuudha. Duba bakka dachiin maal taate bakki addunyaan tun harka meeqa? Harka afurraa harki sadii bishaanii harki sadeen bishaanii kun bishaan kun shidamee dhuma jechuudha. Hogguu san dachiin guutummaa taate jechuudha. Lafa goggooytuu taate jechuudha. Maal ta'e amma dachiin guutummaa taate amma duraan harka afurraa harki sadii bishaanii jenneemi har'a gizee shidame maal ta'a? Harki afureen maal ta'e? Dachii goggooytuu ta'e jechuudha. Khalaas nagatti addunyaan. Hin jirtu khalaas. Yaa obboleessa bar dubbii ajaa'ibaa ta'e. Masii garuu jiraami? Dubbii ajaa'ibaa. Wa idan nufuusu wayta lubbuun namaa zuwijat fakkaattuu isiidhaatti qindeeffamte. Wayta lubbuun namaa tun fakkaattuu isiidhaatti qindeeffamte. Gaariin gaarii akka isaatti qindeeffame. Jallaan jallaa akka isaatti qindeeffame. Uxshuru allaziina zalamuu wa azwaajahum. Warra jallaa warra miidhaa dalage kana fakkaatoo isaaniitii wajjin walitti qabiyaa. Warra farshoo warra farshootii wajjin. Warra qumaaraa warra qumaaraatii wajjin. Warra zinaa warra zinaatii wajjin. Yoo ka jallate ka jallate wajjin ka qajeele ka qajeele wajjin namuu fakkaataa isaatti qindeeffame. Wa izan nufuusu wayta lubbuun namaa tun zuwwijat fakkaataa isiidhatti qindeeffamte fakkaataa isiidha. Jallaa jallaa akkasitti qindeessanii ibidda naqan. Qajeelaa qajeelaa akkasaatti qindeessanii jannata naqan jechuudha. Yoo wa izan nufuusu wayta lubbuun namaa tun zuwwija jechuun qindeeffamte qaamatti qindeeffamte ruuxiin namaa qaamaa wajji walitti qindeeffamte walitti deebitee haa ruuxii fi qaama walitti deebisan jechuu suni ta'a. Yoo kanuma reefu san irra bareedaadha. Wa izal maw'udatu wayta intaleen jiruudhaan awwaalamte. Intaleen jiruudhaan awwaalamte. Ma'uuda jechuun daa'imni jiruun awwaalame san ma'uudaa jechuun ta awwaalamte jechuudha. Ta awwaalamte. Wa izal maw'uudatu wayta daa'imni jiruudhaan awwaalame yoo intaleen jiruudhaan awwaalamte su'ilat gaafatamteeya gaafatamte. Eenyu gaafata Rabbiin? Ta jiruudhaan awwaalan san gaafata. Maal jedhee gaafata? Bi'ayyi zambiin yakka kamiifi qutilat ajjeefamtee ati intal yakka kam daleeydeeyi si ajjeesaniya warri keessan maal balleessitee? Akkana jechuun bar ta ajjeesan san gaafachuu jechuun ka ajjeese san saniif ergaa dabarsuu jedhama jechuudha. Ka ajjeefame yoo gaafatame. Ka ajjeese faa maal gaafattaaya? Amma si gala jira? Ka ajjeefame san ni gaafatama jechuun eenyu deema Rabbiin? Maaliif si ajjeesanii je'ee ta ajjeesan ta awwaalan tana hogguu gaafatu eenyuuf deema? Ka ajjeeseef deema kaa jechuun akkana jechuun dubbiin. Wa idhal maw'udatu wayta hin agarre intaleen jiruudhaan awwaalamte ta jiruudhaan awwaalan su'ilat gaafatamte bi'ayyi dhanbin yakka kamiini qutilat ajjeefamte jee gaafatu yakka kam qabdaa si ajjeesanii jee gaafatu. Akkana jechuun eenyu jabdu immoo dubbiin tun ka ajjeese sanii jabdu jechuudha. Arabni dur dhalaa ajjeesu ture. Dhalaan hogguu dhalatte boolla qotee ajjeesa. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم jechuudha. Hogguu jaartiin tee ilmoo dhalte jedhanii isa gammachiisan fuulli isaa ni gurraachoomaa. وهو كظيم ni aaraaya. Kami jaartiin tiyya ilmoo dhalte intala dhalte jee. Aara jechuudha. Akkasi aara jechuudha. Sambaan fuudhanii dhalaa sana ka intala guddoo isaa intala dubraa guddoo gaara geessee wajji haasawee dagachiisee hallayyaa dheertuu sanarraa darbee jira intala isaa. Kan agarree hogguu isin xiqqoo ol guddatte fuudhee dachii qotee keessa naqee biyyarra deebisuu jira ammas. Gurbaan tokko nabiidhaaf hime gaaf tokko akkana ittiin intala tiyya akkana godhee ka isiin akkana na kadhattu baabaa jettee na kadhattu ka isiin akkana baabaa baabaa naan jettu cal jee biyyeetti naqee jennaan nabiin booyee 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 kana goote silaa Rabbiin waan gaafa jaahilummaa dalagan saniin haa qixaaxamu jee qixaaxa buuse silaa qixaaxa saniin sirra dhaaba jeen. Laakiin waan Rabbii waan jaahilummaadha shari'aa duraa saniin naman gaafatu akkasiin silaa warra akkana akkana dalage silaa qixaaxinaan jee silaa aayanni akkanaa seerri akkanaa lafa jiraate wallaahi silaa sirraan dhaaba jeen akkana goote ee yaa nabiyyi Rabbii jee. Wajji booyan nabiin ni boo'e innis ni boo'e dur gaafa jaahilummaa osoo isiin akkan na kadhattuutiin ka isiin akkan ol jettuun keessa dhiibee ka isiin baabaa naan jettuun keessa dhiibee afaan qabee biyyee irra awwaalee dhakaadhaan ajjeese akkasi biyyee irra deebisee jee ka inarra asii jee nabi wallaahi isin dhiisu jeen silaa heerri jiraate. Kana ture oo namni kun bara jaahilummaan tun ni hamtuudha bara. Ammaa hunuman ajjeesanii lilmeedhaan. Ay pilaan jaanii lilmee jira bara ammaa. Istiibiil jaanii maqaa isiidhaa. Si keessa awwaalan. Si keessa awwaalan. Qureeshiin bara afaan jijjiirattee dhufte ammas numa jirti. Kiniinaa jira. Kiniinaa jira. Maqaan isaa wanni jedhanii. Lubbi jedhanii lubbi ka jedhanii jira. Asitti awwaalan. Kaan gadaamee isaa keessatti awwaalan. Miskiin jettu tun finniinsi beetu akka deemti dhalaan tun finniinsi beetu. Rakkoo dawaan sana namarra fidu beektaa? Tiruu tee rakkoo irra fida, onnee irra rakkoo si fida, dhiiga keetii irratti rakkoo si fida. Waa hedduu irra rakkoo nama fida miskiin xixiin huqqatte. Osoo ilmoon dhalu jettuu huqqatte barisiinu. Finniinsi biqilee namaa meeqa taate? Haa mana dabarse. Meesa jira. Bi'ayyi dhanbin wa idha suhufu wayta galmeen hujii ilma namaa nushirat banamtu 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 kana banamte اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Hoo galmee dalagaa keetii atummaan dubbisi atummaan ragaa dubbistee ragaa ofirra baa'udha atummaan gaayaadha ifiin jii atummaan dubbisiiti ifumaa badii firra muriya namni badii sirra mururra namni atii balleessaa qaba siin jechuurra firdi beetiin waan akkanaa goote waan akkanaa gooteeti badiin tee tana siin jechuurra tantu irra bareeda beektaa. Badiin tee tana, badiin tee tana, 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 tanaati. Mee ati akkam jettaa? Jechuu saniitu irra heera bareedaadha jedhan. Heerri bareedaan kana jedhan. Mee atummaan murteessi. አንተ ምን ትላለህ? ወደ ቤት መሄድ ትፈልጋለህ ወይስ ወደ ከርሸሌ ነው? እንደዚህ ከሰራ በኋላ ወደ ቤት ትገባለህ? እሺ እንጃ ማል እንቃንፈት ተቀጆ አይ ወደ ቤት እንኳን አልገባም፣ ግን ምን akkuma kana akkasuma seerri kanaarra bareedaa jedhan. Seerri bada waslaattaa akkana goote isin jechuurraa atummaan firra murteessii mee atummaan hinji garteema akka Rabbiin jiru garteema كفى بنفسك اليوم عليك banamee jira wanni kun. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له كتابا يلقاه إيه؟ منشورا. يلقاه إيه؟ منشورا. كتاب بنا دبس موقف banamee jira dubbisuma qofa. وإذا الصحف waytaa galmeen hojii ilma namaa نشرت banamtu banamaa kana dubbisi siin jedhan ni dubbistaa milaal ka ajaa'ibaa kana dubbista. Arabii ni beeyta, karraachii kana beeyta, karraachii beeyta, harma diddee kana qara'uu diddeemi haadhoo afaan arabaa beeyta. Gaafa sana Rabbi maa si barsiisa. Maayyim ነኝ መደበኛ አልተማርኩምን hin jirtu ni dubbiftaa ni sirri dubbifta si isaa si barsiisa, isaa si barsiisa. Maaliif? Yoo namni sii dubbise narra kaayee jette, yoo namni sii dubbise narra kaayanii ani dubbisan beekuu maayyimii waan hin ta'eef narra kaayanii jette, sila አልተማርኩም narra kaayanii jette. Kanaafuu atuma si barsiisee dubbise jaa dhaw gootee dubbise illee hin jettu, walaqad walaqad illee hin jettu, dhaw gootee maqara akka Rabbi yoo jira hoo. وإذا السماء wayta samiin كشطت hin agarree hallagamte deemsifamte jechuun bakka jirtu tanarraa deemsifamte hallagamte. Akka hallagamni beektan halloo hogguu fooniin adda baasan, hallee fi foon gidee adda baasan arte hallagee irraan baasu akkasii hallagan saree samiitan akkasii hallagan hogguu san maal bakka irraa deemte kaa sossoote jechuudha bakka irraa. وإذا السماء إيه wayita samiin كشطت bakka irraa deemsifamte hallaganii akka foonii fi halloo addaa hallagan sanitti hallagan. وإذا الجحيم wayita jahannam سعرت shidamtu ni shidamtu. وإذا الجنة wayita ibiddi وإذا الجنة wayita jannanni أزلفت mu'mintoota dhiheeffamte haa ijaan arkanii gammadanii dura osoo hin seenin haa arkanii buhaaran itti dhiheeffamte. Hogguu wanni sagaleen kun 15 immoo meeqa dubbate hogguu wanni hangi kun argame علمت نفس gaafa kana lubbuun cufti ni beeyti ما أحضرت waan qopheessitee ni beeytiya khayrii qopheeffattee fi sharrii qopheeffatte ni beeytiya ni beeyti. Akkami beeyti? Kitaaba dubbistee beeyti. اقرأ كتابك كفى بنفسك jedhan san dubbistee beeyti jechuudha. Lubbuun cufti ni beeyti ما أحضرت waan qopheeffatte guyyaa kanaa qopheeffatte ni beeyti jechuudha. Wanni guyyaa kanaa qopheeffatte sharrii qopheeffatte moo haa khayrii qopheeffattee ni beeyti. Eessarra dhaabbattee beeyti? Kitaaba siisan dubbistee beeyti jechuudha. Kitaaba اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا jedhan san dubbistee beeyti jechuudha. San booda beeyti waan guyyaa kanaa qopheeffatte. Si galee moo? علمت نفس lubbuun cufti ni beeyti ما أحضرت waan qopheeffatte waan guyyaa kanaa qopheeffatte hamtuu tahuu toltuu tahuu ni beeytiya eega galmeesii qaraate booda. فلا أقسم niin kakadha بالخنس urjii. Guyyaa dhokottee halkan mul'attu. Urjii saniinin kakadhaaya. Khunnas jechuun ta dhokottu. Guyyaa dhokottee halkan mul'attu. Urjii saniinin kakadhaaya. Aljawaarii ta fiiydu aduu fi ji'a wajji fiiydu. Aduu wajjiis numa fiiydi. Hin mul'attu malee. Aduu wajjiis guyyaa numa fiiydi beeka hin mul'attu malee. Ji'a wajjiis ni fuuti. Alkunnasi ta hogguu isaan dhokotan wajji dhokottu. Hogguu isaan liman Hogguu nagaree jiini lime dhokottu jechuudha. Kunnas jechuun ta dhokottu. Aljawaarii ta fiidu aduu fi ji'aa wajji fiidi. Guyyaa sunuma fiidi mul'attu malee halkanis ji'aa wajji ni fiidi. Alkunnasi hogguu lime jiini lime wajji limtu wajji dhokottu jechuudha. Tanaanin kakadhaaya. Walleyli halkaniinin kakadha. Izaa as'asa hogguu dukkantisaa as garagalte. Hogguu dukkantisaa dhufte yoo izaa as'asa hogguu dukkantisaa hagooyde halkan hogguu dukkantisaa hagooydeenin kakadha. Wasubhi bariisaaniin kakadha. Izaa tanaffasa hogguu ifnisaa behe. Ifnisaa behe. Bariisaa hogguu ifnisaa mul'ate. Ifee gallaalaa. Hin jaani? Ifee gallaalaa. Barihee naanaa. Bariheetii naanaa naana fakkaataa yaa. Ifeetii gallaalaa kajaan san. Subhii jechuun bariisaa jechuudha. Bariisaa salaata subii san subhii jedhanii san bariisaa. Bariisummaan kunumaa ta'a osoo deemuu izaa tanaffasa hogguu ifni isaa mul'ate. Ifni isaa mul'ate jechuun kaa walak godheen dachiin bariitee namnillee haa deemnu kaa. Waliin jiru kan jiru hogguu ifni isaa mul'ate. Maaliif kakatee beektaa Rabbiin? Innahu Qur'aanni kuni wani kateef kana jechuudha. Qur'aanni kun laqawlun jecha laqawlu jecha rasuulin ergamaa kiyya kariim kabajamaatiya. Ergamaa kiyya kabajamaa Jibriil Qur'aanni kun jecha Jibriiliya. Buusuudhaan kan eenyuti Qur'aanni? Buusuudhaan ka Jibriil jechuudha. Garuu immoo inni kalaama eenyuti? Kalaama Rabbiiti. Buusuun kan eenyuti? Buusuun ka Jibriil. Inni immoo asliin isaa inni ka eenyuti? Jecha eenyuti? Buusuudhaan hoo ka eenyuti? Ka Jibriil jee ka Rabbi jee kan jecha ergamaa kiyya kabajamaatiya. Amma fakkeenyaaf nimoorii tana ni fuuta. Nimoorii amma narraa waraabde tafsiira kana. Tafsiira kana magaalatti kettaniin tafsiira Sheekh Abdurrazaaqii jettaan. Tafsiirri kun kan miti. Garuu jechuun immoo ani waanin himeef kiyyatee malee asliin isaa kalaama miti. Kalaama Rabbiiti jechuudha. Garuu hogguu si gaafatan bara tafsiira Sheekh Abdurrazaaqii jette. Garuu haasofni kan miti. Asliin kan Rabbiiti jechuudha. Buusuudhaan jecha eenyuti imma? Buusuudhaan ka Jibriili ka Jibriil. Jibriili buusa. Garuu asliin Quraanaa Quraanni kan eenyuti? Kalaama eenyuti? Akkasuma jechuudha malee jecha Jibriil jechuudhaan miti. Haasofni kun amma kan qaraanu kun jecha Jibriilii miti. Jecha Allaahiti kun. Allaahiti. Ka fide eenyu? Ka fide Rabbi irraa fide eenyu? Jibriil jechuudha. Innahu Qur'aanni kun laqowlu jecha Rasuulin ergamaa kiyya Jibriil kariim kabajamaa kan ta'e jecha isaatiya. Zii quwwatiin abbaa humnaati. Humna qaba. Humna qabaa Jibriil. Humna qaba. Humna qabaannaan ganda saduumsan magaalaa shan laal. Magaalaa shan akka xarafa goblaatiin qabee samii geessee sallaqbatta godhee bara. Sababa seetan. Zii quwwati abbaa humnaati. Humna qaba. Bar Rabbii akkana jedhanii bara. Humna qabaannaan magaalaa shan fuudhee samii takkaffaa geessee. Gaggombisee bara. Abbaa humnaati. Inda zil arshii, abbaa arshii biratti. Abbaan arshii eenyu? Rabbi haa. Abbaan arshii Rabbi. Inda zil arshii, abbaa arshii biratti makiin darajaa guddoo qabaayaa. Abbaa arshii biratti maal qaba? Darajaa guddoo qaba abbaa arshii biratti. Rabbi biratti darajaa guddoo qaba inni. Maal jennaan, ajajaa malaayikotaati bara inni Jibriil jechuun malaayikaa cufa irratti isaa laafee. Zii quwwatiin, abbaa humnaati. Inda zil arshii, abbaa arshii biratti makiin darajaa qaba. Muxaa'in, in agare dhagahamaadha. Dhagahamaadha. Samma, achi warra samii jiru biratti dhagahamaadha. Warra achi samii jiru. Samma jechuun achi samii keessa warra jiru biratti dhagahamaadha. Qaalii isaa godhan. Qaalii isaa godhan. Warri samii jiru. Malaayikoonni isaan biratti dhagahamaadha. Dhagahamaadha. Waan inni jee jalaa dhagahan. Waan inni ajaje ni godhan warri samii jiru. Muxaa'in dhagahamaadha. Eessatti? Samma, achi samii ol aantuu keessatti. Warra samii jiru biratti dhagahamaadha. Dhagahamaadha. Amiin, wahyii Rabbii irrattis amanamaadha. Wahyii Rabbiitti amanamaadha. Wahyii tana jecha tokkotti idaane, jecha tokkotti hin hir'isne. Waan loohi mahfuuz irraa itti kenname sujuudumaan Muhammad fide jechuudha. Amanamaadha. Amiin, amanamaadha wahyii irratti. Amanamaadha wahyii irratti. Karaa kanatti jecha tokko itti hin nayne, jecha tokko irraa hin hir'isne jechuudha. Wahyii irratti amanamaadha. Gartee Rabbi nagaanuma be'eef. Wamaa saahibukum, saahibtichi keessan Muhammad. Saahibtichi keessan Muhammad. Ka baraa gadaa wajji fixxan. Ka jiruu meeqa wajji dabarsitan. Ka hin agarree amanamaa jechuu turtaniin san. Muhammad Amin jechuu turtaniin san. Ka qulqulluu namaati, eeybiin qabu jettaniin san. Aaqilaa hayyuudhaa ka jettaniin san. Bimajnuun, maraataa mitiyaa. Maraataa miti. Arra wahayyii finnaan, arra quraana finnaan maraataa mitiyaa. Egaa namni osoo quraanin dhufin duratti Muhammad Amin jedhanii, Muhammad Saadiq jedhanii, qulqulluu namaa jedhanii, aaqilaa gaaf tokko wal lolaniiti Qureeshiin Ayyar Asad anaaf bakka deebisa, anaaf bakka deebisa jedhanii gosa gosaa wal fixuu fedhan. Namni dura hulaa tana ol seene nu gidduutti haa murteessu jedhan. Hangasuma nabiin keenya Muhammad ol seene. Bakka inni nu gidduu inni dhufnaan taa'ee yoo jedhan jechuudha. Akkasitti ansoolaa fuudhaa, dhakaa kana walakkaa kaayaa, damiinni cufa ansoolaa kana xarafa xarafa qabee Hajar Aswad achi haa geessu yaa. Namu gosa isaa wakkalee, damiinni tokko tokkos namu gosa isaa wakkalee haa achi geessu. Fuudhanii ansoolaa gochi geessan. Hanga kana an fuudhee dhakaa achi kaa'u jennaan ee kaa jaan. Akkasitti dhiiga namaa akka gadi hin naqamne, lubbuun namaa akka hin golaafatamne hambise. Aaqila isaaniiti moo aaqila isaaniitii miti? Saahibukum jechuun akkuma Muhammad bara meeqa saahibdan san, amata 40 guutuu saahibdan, aqlii isaa itti amantan, amaanamaa amaanaa qaba jettanii maallaqa bira kaayyachuu turtan san, inni san bimajnuun, maraataa miti, maraataa miti. Laqad labistu fiikum umran, aboo amata 40 isin keessa jira, obboleessoo, amata 40 isin keessa jira. Muhammad Amiin naan jettanii, hayyuu keenya naan jettanii, waan babbareeddu, qulqulluu keenya, qaccee keenya naan jettanii, arra gizee maraataa naan jettan, afalaa ta'aqiluun? Obboleessoo, aqliin qabdanii? Maal taatanii, maal taatan? Isuma arrabsina waan jenne irraa akkamitti taane? Laqad labistu fiikum umra, umrii isin keessa fixe, amata 40 isin keessa taa'e. Amata 40 Muhammad Amiin naan jettanii, maallaqa na bira kaayyattanii, hakkasaa aqlii qabu hin jiru hawaasa kana keessa, dardararraa hakkasaa hin jiru, mootii dardaraa naan jettanii. Arra gizee kitaaba isinif fide, dostoora ittiin jiraatan gizee isinif fide, maraataadhaan jettani, afalaa ta'aqiluun jeeni. Bar diblumaa jaabar akkasuma namni gaafa ganda keessa jirtu si faarsee gaafa ati kantiibaa taate yoo bulchaa bakka takkaa taate akkami si arrabsa? Kana duraanuu asumattuu bar qaccee namaa ture. Gaafuma ijoolleetuu kun jetteetuma waan dur ganda keessa faarsisu saniin faarsuu qabda malee, gaafa inni ganda keessa jiru kakkasaan jiru qaccee namaati, mucaan kun nama dhiira namaati jettee, har'a gidee deemee pireezidaantii ta'e maa arrabsita hoo? Ni ta'a? Liqawanbar gidee ta'e ni arrabsita har'a? Eegaa jechuun bara. Laqad labistu fiikum umran, baraa gadaan isin keessa fide. Afalaa ta'aqiluun akkas jechuudha. Asuma dhaabnu boo? Mee asuma dhaabnu? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا الله، استغفرك اللهم واتوب اليك.